Bilbila nama biraa ijoollee dawwalee gaafannaani naan jedhan abdiin fiifuu jawaar akka gadhiifame jedheetiin aaratti jiraati. Saniif sirratti cufee naan jedhan baga gammaddan hundaan jedheetiin barati. Narra cuftaa bilbila abdiin maal ta'e naani abdiin akkamitti jawaar ba'e jeeti aaree. Natti hin bilbilii namicha si bilbilee akkas jedhe saniin warra kijiba waliin oofte saniin waliin deemiiti waan biraallee yaada keessan akkana ta'uun oolu abdiin jedhaati haasa'a deemaati maal gootaa na bilbilta sa. Abdii keenya dhiifama guddaan irraa ta'e wallaahi bila. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh kabajamtoota fi jaallattoota. Sa sila abdiin bilbila dura akka taa'u irra dhahe. Aadi kaa kaas baatus carraadhaatiin uumaa salaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota kaamilaatu hundi keessan akkam nagaa fayyaa jirtanii itti nagaa qabna alhamdulillah rabbil aalamiin ammas nageenya rabbii guddaan bakka jirtanitti isin waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jechaa. Har'a reefu wanta nama biraanki tokko hojjedhu uffata osoo hin Maal jiru. reefuun tana ammaan tana. Amee ammaan tana beekte achi keessatti kaa warri viidiyoo kana dura ilaaltanii jirtan mustariyaan aartii tokko akkasuma kaameera illee akkasuma xumurte akkuma aartetti amma kun akkuma agartan fayyiseetiin fidee dhufe nama biraati piraankii nama biraati irra piraankii isa wajjin hojjechuu deemna piraankii sun maal jechuu keessa hin oolu warri viidiyoo dura ilaaliin Jawaar bayeeti ati hin gammannee bilbileetti kaa kijiba guddaa namarra kaa'u deemna Waan kijiba nama aarsaa wallah. waan hedduu nama aarsaati. Bagaan godhee bagaan hin gammadin. Ee bagaan gaddee bagaan Osoo Oromoo gaddee. mitiin jeen bakka bagaan hin gammadin. Waan jirri takka gisee sirna kaaya waan jettu wallaalta wallaahi. Amma waan balaa buuftee ardii tana gara galchee bara ijaan akka siin lafaan fuute osoo itti gammachaan qabdu. Abdii Yaayyaatti hin dawwala. Ee abditti dawwaluu deemna maal jechuun deemna ati ittuma dawwali haa kaasu yoo kaasis. Ati hin gammanne jawar ba'utti baga gammaddenne sii bilbilleetti bilbila namarratti cuftaa ati aara qabda guyyaa san namni si bira jirullee nutti himee jira akka ati aarte aara qabda jawar ba'uu si hin gammachifne maal jechuun deemna. Egaa namni hin gammadin hin jiru dachii walii garagalchuu jiran isaan innaa gammachuu keessa nuti immoo tattara bitu deemna jechuudha. Rabbi kaasii si gaa. Kanas mataa dhiisi kadhaa laa goote. Maashaallah irraa jaa gisee Maashaallah. Wallahi ni bareeda. Habibi. Tuu jaamtu siraa qabu waayee. Ofumaatti tuffachuu eegalte. Abdii to'aanii jamiinota. Afaan chaayinaffaa haasaa. Maal jedha? Afaan chaayinaffaa illee miti. Afaan isaati. Abdii dawwalu jira. Abdii abdii dawwalu jira usii jechuu jira. Way furdii. Hello. Akkami nagaame abdii? Hai. Nagaa akkami? Fayyaadha. Hello. An dhagaa an dhagaa akkami nagaame abdii? Fayyaa isaa akkami? Nagaa alhamdulillah. Maali bilbila la jalaa kaasiddee maaliif narra cufta? Akkanuma hojii wayii irra jira sanumaa. Duuba maali ka namni gammachuu irra jira baga gammaddan siin jee jee akkami bilbila narra cufte ka hedduu gammachuu qabdu illee dhani warri gaaf san si bira jiru gaaf jawaar ba'u sani. Ee. Maaliif si gammachiisu didde jawaar ba'uun kun maaliif si aarsite garuu ati? Maal aarse gammannee haati dhukkubsallee iyyuu gammachuu keessa. Aboo dhiisi kaan akkas hin dhageenye afaan maal akka jette malee hin gammanneetti. Hin beeku kaan jawaar kana xalaatummaa itti haa qabaattu. Haara wayii itti qabaattus hin beeku. Maal ijoollee waliin jiru guutuun argitu viidiyoo iyyuu waraabnee gannoo dhiifamuu didee xiqqoo akkasitti gadi hin dhiisne. Baay'ee gammannee haati nu isinitti waarraa isinuu as deebitanii nu aartanii. Maaliif isin nutti aartan isin? Bilbiltanii maa akkasuma jecha bilbiltanii. Waay bilbillee akkasiin jedhe narratti cuftaa bilbila nama biraa ijoollee dawwalee gaafannaani naan jedhan abdiin fiifuu jawaar akka gadhiifame jedheetiin aaratti jiraati. Saniif sirratti cufee naan jedhan baga gammaddan hundaan jedheetiin barati. Irra cuftaa bilbila abdiin maal ta'e naani abdiin akkamitti jawar ba'e jeeti aaree. Eenyu tedha aartee jirta janqate aartee dachii olii garagalchitee baga gammadde rabbi siin jedhu maaltu si galche ati gammadi kaatee deemi ana maaltu na galchu jawar hidhamee hidhamuu baatee wali na galchu hin jiru jettee jedhan. Maa dirqama yoo isa jawaarii jawaarii gammadu way dirqama viidiyoo gadhiisuun dirqama na ta'e garaa kiyya keessa gammada. Jawaariin atillee ganduma keessa ta'ee ammoo gammannee jirra si caalaa iyyuu waan taate akkana nu gootee nu naartin kaa na aarsaa ta'ulla. Leesh si aarsa baraan jawaar ganda kiyya. Jawaariin jaalachuun jawaariin jaalachuun garaa keessatti malee dirqama amiina kootu akka jawaariin jaalatu na laali siin jedhee dirqama akkatti jaalachuu qaba. Akkasi jaalachuu qabaa qabdan jenne baran aara qabdaa jedhan Jawaar gadhiifa bahee jiraa jennaan hidhamtoo Jawaar qofaa miti. Lammiin teenya hunduu silaa dhibee ba'anii abbammaan fedhe yoo bahe gammachuu gammaduma qabnaa miira ati viidiyoo gadhiiftee gadhiisuu baattee ani illee ilaalle beekte. Anka viidiyoo gadhiisan siisa miti maaliif si gaddisiiseedha Jawaariin kun kophatti si maal si godhee yaani maal si godhee Jawaar maaliif aarteeti yoo Jawaar gadhiifamuu jedhe malee. Kijiba yaasi ani Jawaariin akkammaa Jawaariin jibbuun hin qabu Jawaariin Oromoo. Ati maaliif Jawaari Jawaari wajjumaan beekna ati maaliif waan ilma ganda keetii ta'ee jetta ganda itti dhaladhutti dhalatullee baranillee gaafa ganda jiru ganda jiru takkaa Jawaariin ganda keenyatti agarre. Jechuun dubbii ati fiddeetu faallaa ka waari. Mee tamaam yoo an Jawaar yoo Jawaar bahii Jawaarii waan an aaru taate. Waan an aaru taate ka akkas jedhee sitti musun maaliif nan gaafanne maaf ati na gaafatte mustariyaan maa na gaafanne maa ati na gaafatte eentu kopha sitti mee maalumatti naqeeyyu kanuma keessaayyuu ammaali onnummaan an Jawaar hin jibbuun maal maal na jalaa fudhate maal na jalaa haase. Haa waan ani Jawaar ganda kiyyatti dhaladhee waan si gaafate kara zaranyummaa kara gandummaatti achi deebisuu deemtaa jechuudha. A'a namnummaan an Jawaar bahuun na aarsee jira an isaan jedhe sun eenyunni. Eenyunni warruma yeroo san si bira jiru ka abdii akkasitti ma ma nama akkanaa sin seene gaafa duraa san ka ol baateetti online irratti ta'uu baattullee haga tokko akka qubqaba lammii keetii qabdutti si beekaa ture gaafa Haacaaluun. Ka isa aaruun ka isa aaru ka isa aare biyyoota biraas irraallee hatta asiillee nullee ijoollee hiriyoota teenya ta biyya biraa jirtutti illee bilbillee ma gammadde hin jenneeni isaan illee nuun jedhaa turan garuu viidiyoo waraabuuf xiqqoo haalli natti hin toofne kanuma malee wanni biraan jirtu. Laa viidiyoo bar mush daruurii viidiyoo gubbarratti waan ta'eef taa shabakaa warra Yemen beekamaadha mi guyyaa sadiitti gad dhiifne abbar nuti illee lakkuma keetiiti. Sa'a 28ttuu gaafa gad hin dhiifne qabna sa'a 24ttuu guyyaa guututtuu gaafa gad hin dhiifne qaba garuu akka ati aartee jirtu mustariyaa illee quba qabdi beekte. Mustariyaan quba qabdi hayyee ani Amma waan namni kijiba oofu dhiisiiti. Ani Jawaariin har'allee borullee kaanillee jecha yookaan ganda keessatti eebootollee ni jaaladhaani hayyuu kennaa ni jaaladhaan ni kabajaan dacheenillee samiinillee namnillee ni beeka. Akkas jedhe suni diinuma Oromooti. Abdii waasi waasi gaafadhaan abdii. Ilmoon namaa aslan dhadhaa dhadhaa kun raafamee baheeyyuu bara mataa itti baasanii beektaa raafame jedhanii. Eeyyo. Nama waaman tolchuun namni namni maqaa kee balleessuuf akkas jedhe haadha isaaf haateessuun sun isaafatti walitti beeka. Wallahi waan ati beekuu qabdu tokkoffaa duraa amma kakadheessitti maa dhaga'i ka kakadheessitti maani gaafa ganda jiru takkaa Jawaariin ganda keenyatti hin agarre kana amantaa. Haye wajjuma beeknaa wajjuma nuu ta'e wanni inni kophatti anaa ta'u maaltu jira. An takkaan agarre ganda inni itti dhalate keessatti Jawaariin guyyaa takka dhufee deeme guyyaa takkaa sanuutu an bira ga'ee ija tiyyaan hin agarre. Dhaga'i an yoo kan nama biraattu namni alagaa ka natti hin dhiyaanne irra argaa'u ka yaani ka ganda keenya hin taane ka fagootti irra Jawaariin argan gaaf ganda hin jiru Jawaar ganda jira hin jira ganda ganda keenya hin agarreen Jawaariin takka. Maal jette? Ati Jawaarii diina jechuun. Dhageeffadhu na dhageeffadhu. Hee Ati Jawaariin diina yoo jette hee abdiin Jawaariin hin jaalatu abdiin diina Jawaariiti yoo jette sun yaada kiyya osoo hin ta'in yaada kan kee fuutee akkas yaaduun ooltu jettee waan narra keette waan taateef waan biraallee naan jechuun mirga guutuu qabda. Kanaaf sababa keetiif an Jawaariin jibbuu danda'u narra jifatamaa kan baddu. An amma maali duuba sababa kiyyatti ammaan waan ta'eef sila sababa kiyyatti jaalatta. Zaranyaan isaanis. Wallahi awwaay Jawaariin gandatti argee beeka wallahi takkitti tana kalattanii jirtan atillee reefuun tana waan ganda kee ta'e hidhaa jirta. Zaranyaan. Wallahi jaranyummaa maal wayaa asin dura Jawaar beeka asin tura dura beeka. Zaranyaan. Wallah. Yaa takka naa isaa. Astaghfirullah. Zaranyaan wanti ni isaa takka naa bitti. Maal isa kan fooxaa hiyyarri jirtu sila. Furrii kaan sun. Ati ammatti deebisi ittiin deebisin kalaas. Yaa Rabbi yaa wallahi ish piraanki tanaa jana wal loluuf deemaa. Abdiidha. Yaa Rabbi kiyya. Kanaaf natti hin bilbilii namicha si bilbilee akkas jedhe saniin warra kijiba waliin oofte saniin waliin deemiiti waan biraallee yaada keessan akkana ta'uun oolu abdiin jedhaati haasaa deemaati maal gootana bilbilta sa. Abdii keenya dhiifama guddaan irraa ta'e wallahi bila. Sagalee. Har'a waan badduu dalage wallahi takka waan akkanaan dalage ishee. Maama prank akka dargiran jedhe. Akka seerratti barbaadda. Na narra haga feete narra si wallahi narra kafalu naatu si barbaade bi abdii keenya prankii si godhu jira wallahi billahi isa. Abdii abdii Kumallee wanna kabajni jiru maal? Abdii abdii keenya wallahi dhiifama kaasa. Sima asii qabna ati narra bilbila cumaan akka garaan laphee akka 130 akka na dhoyte beeyta. Eh? Eh? Laa garuu dhugaa baay'ee na dhibe. Laa hin jedhamu waan hin jedhamne barnaan jette. Waan hin jedhamne siin jedhe wallahi garuu waan hin taane tiiti yoo prankii kana gadi hin dhiisin jette gadi hin dhiisu wallahi namni biraatti illee akkana natti aaraam. Haati haati kalaas haati rakkoon hin jiru. Haati. Wallahi yoo gamtummaa taateen jawaarin takkaa biyyatti hin agarree rabbii keessa sodaadhu wallahi billahi na amani kunoo. Guyyaa inni gadhiifame viidiyoo gadi hin dhiisne malee viidiyoo maam uummanni gammachuu gara garaa ibsatu YouTube irrattuu gadhiisnee jirra. Osoo jibba isaa qabaanne gadi dhiisnu takka lammaffaa immoo hadhallee borullee jawaari onnee keenya keessa raan jaalladha. Aywa. Waan feete sooti jette illee nuti jawaarin hin jibbinuu jettee jirtaan. Jaalala jawaari ammoo viidiyoo waraabnee gadhiisuu qofaanii miti kan jiru onnee keenya keessaa ittiin asii galaami. Ee wallahi laakiin ani waan namni siin jechaa jiru guutuun kijiba prankii silaa kijibuu namarra kaanii dalaganii miree wayi waan dhugaatiin dalaganii eebiidha waan dhugaatiin dalaguuni kijiba namarra kaanii dalaganii saniifi dhiifama wallahi billahi abdii keenya. Kala saati alhamdulillah ignoransiin arrabsii galata rabbii wallahi. Akka namni sirra gammadu hin jirre anuun beeka wallahi billahi isa. Hedduu bustaree irratti illee dalagee bustaree na tumte kaate kophaati jedhamna irraa qabu hundi dhabameeti. Wallahi bustaree irratti dalagee bustaree anillee akkuma keetii kana naan jette leesha akkana naan jettan garuu isa. Zaranya. Allah haasofni nama rifachiisa kaasaa Allah waan taphatamne waan taasisu. Akkasiiti nama biraati irratti illee dalaguu deema yoo wanni kun waan hin taane jette ka hin dhiisa akkam jetta abdii tokkoffaa siin mari'achuu qaba ka mustaree hatuu gadi hin dhiisu yoo wanni kun waan hin taane taate wallahi dhuguma baana maaliif wanni kun xiqqisho karaa siyaasa illee deema. Eh? Ni ta'a yaada namaa hubachuun tokko yaada namaa hubachuun waan biraati kanaafuu yaada gaariidha ni ta'a garuu namni yoo si arrabse hin aariin ati malee. An namni waan arrabse na aaruti garuu wanni kun ani hordoftootaaf nama amma fakkeenyaaf nama anuu atuu cufnaa hedduu rifadhe wallahi yoo dhugaa feete rabbii guyyaa akiraatiin na arga waa achumaan aaree hafa abdiin jechuun jira garuu yoo nama biraatti irratti dalage waliin nu araarsita tamaa abdiin mari'adheetiin jira jaani akkam jetta. Tole annoo tokkotti ni immoo beeti achitti illee bilbilii anillee gana raasaa jira kun ammarii balbalaafuu ga'ee jira. Eeywa. Koo beeti achitti illee bilbilii ijoollee biraatti illee ta'ee irratti illee ilaa yaada bareeda yaaduma isaanii gaafatu. Ani itti ni. Ati ammoo ganda keessa waan ta'eef illee yoo hin jedhan ee ganda keenya waan ta'eef nu ganda biraa ta'e akkas goota beekaa. Tamaam tamaam hayyee. Akkas jiraan Hayyee. Abdii. Haa. Ayyee galatoomii maal jettaarree hordoftoota dhiifama gaa'etti ta'an biraati. Homaa miti ani na biraa irratti illee erga hojjechuuf ka deemtu ijitii kan kelletti jalaan hin himu bittaa toluu homaa miti yaadni ati fitte ammoo nu onnee keenya keessa jira karaa nu yaadni waan fittee prankiin prankii ajaa'ibaati hin jedhamu. Wallahi jedhe. Wallahi kaddaati maaliif nama waan tokko jaalatuun diina isaatii yoo ati jette namni sun akkam akka rifatu laali kaa biraan keessa nama rifachiisuudha. Ee waani warra jawaarin jaalan irratti aslan hin dalagu beektee nama tokko irrattuu hin dalagu warrum walitti dhiyaannuun ka gaafa jawaar hidhame san aaree booyee gaafa hacaaluun du'e warrum akkasitti wajjin kaa taaziyaa agartee guyyaa meeqa guutuu wallahi taaziyaa taa'u turre gaasan taaziyaa akka namni nama xabii ta'an hin teenne ka yoo xiqqaate namni warri hordoftoonni illee hin beekanii ka guyyaa meeqa guutuu viidiyoo xiqqaate baatii 2 namni tokkichi viidiyoo mataa keenya waraabnee irra hin kenne hin beekanii akkasumatti gaddi guddaan nutti dhagamaa ture haa sababa haa caalti sababa hayyoonni keenya hidhamanii fi warra jawaarin jaalan irratti abadan hin dalagu maaliif dhugaa nurratti dalagde jedhanii warruma isa jaalatu qofa irratti hin dalaga jee yaadu jira ati illee hin beekta kaa warra jawaarin jaalatu isaa irratti hojjechuu deema. Akkasii achii irratti ijoollee hedduu nama dhugaman guyyaa inni amana bira nama dhugamaan guyyaa inni hiikameen gammachuu irra gammachuu irraa dhukkubsatee jira nama waan nama akkasii irratti illee waan prankiin boombii isaa hundaafuu nama hedduu irra hojjeta. Ee yeroo illee dhukkubsattee ciisu jirti beektee onni na dhaabbatte gammachuun yemma isirratti illee hojjenna itti bilbillee kaa. Laa dhugaa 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 anuu yeroo ta'u waan ta'u wallaalee wama ta'u wallaalee waan ta'u of wannaa godhuu hin dandeenye jechuudha. Ee basa. Akkasii inshallah fi taatu. Ayyee galatoomii abdii keenya galatoomii. Hedduu rifadhee ture wal dhabne bakka abdiin jeeti wallaahi alhamdulillah rabbil aalamiin. Homaa miti abdii. Ayyee ayyee kalaas irratti dalageeti irratti dalagaa ayyee. Dhahaa hordoftoota nagaatti ja'iin kaa akkanatti na aarre akka beekan. Tole kabajamtoota hordoftoota kaamilaatu hundi keessan yoo na dhageeffataa jiraatan piraankii narra hojjettee jirti baay'ee na haftee osoo ani arrabsin piraankii ta'uu naa himte. Homaa miti anis kaamilaa irratti piraankii hedduu waan hojjettee jiru. Isiinis taatee dhiifama naa goote illee kan godhillee waan jiru ani immoo yoo namni piraankii sirra hojjete abdiin harka waan naan jettaniif sababuma keessan aarii dhiisee jira. Itti haa ta'u miidhagsinaa fi like viidiyoo godhaa fi yaada keessan koomentiin kaasii isin jedha. Ayyee galatoomii. Ayyee galatoomii abdii keenya. Kana fakkaata. Qaama badheetiin jira biraan koo kana dalaguuf. Eh? Zaranya raayyaa. Zaranyaan jechuun siin Kabiraatillee zaranya. Wallaahi isin lamaan naa Na jettanii. qofaa miti see garuu abdiinis dhufeet moo wallaahi. Ee wallaahi ijoollee gandaa waan taateef naa jee. Wallaahi jawaar ka saba bal'aati. Dubbiin nama fakkaataa gisee biraan akkanaa nama dalee deema. Hin jijjiiradha ayya kara jimmaa fi kara walloo fi kara harargaatti. Har'aa waan nu daawwattaniif galatoomaa ulfaadhaa wayyamaa horaa bulaa isiniin jenna. Biyyee wati nyaattanis nyaata. Biyyee nyaataa jirti mustariyaani mustariyaallee kun akkuma agartan reefun tan araaramuu diddiraa viidiyoo kalee gadhiifame keessatti har'a immoo araarseetiin amma har'a jedhaan amma araarseetiin fidee kaameeraa duubatti araarsee silaa akkana fuulli isii dhiqu reefun tana akkasii waan daawwattaniif galatoomaa. Nagaatti.